garaagarummaan biraanii fi amma gidduu jiru. Galatooma garaagarummaa hedduutu jira. Yeroon dabarre yeroon kaleessaa sun kan waggaa 6 dura yeroo asirraa deemu san rakkoo guddootu bakka kana jiraachuu ture. Dukkana hamtuutu jira. Sarbama mirga namaatu jira. Namni namuma ta'uudha. Bakka jiraachuutti dadhabetti mirgi namummaa, mirgi sabummaa, mirgi uumaa sarbamuutu mul'achuu ture. Asammaa wal qabatee mirgi amantiitti akka malitti cabee ture. Namni namuma ta'uudhaaf oromummaa isaatti yeroo jiraachuu hin dandeenye ture. Yeroo sun muslima ta'uudhaaf yeroo namni mataa ol qabatee jiraachuu hin dandeenye ture. Kanarraa kan ka'e rakkoon hedduun nurras ga'ee akkuma ummatoota namoota waa'ee uummataa dubbatan, waa'ee sabaa dubbatan, waa'ee amantaa dubbatan gagayaa ture. Hedduun nu gaga'ee waggaa 6 dura biyya kanarraa godaanuuf dirqamnee biyyi amma toltee jirti. Jijjiiramni guddaan irra jira. Jalqaba awwalarra jiraatee yaadanii itti hojjetanii lafa qabsiisuun barbaachisaa ta'ullee qilleensa bilisummaatu dhaga'ama. Namni gartee mirga isaa argatee jira. Biyyi nagaa argatee jirti. Mirgi namaa yoo eegamu biyyi nagaa argatti. Namni nagaan jiraatee bobba'ee gala. Kanaatu mul'ata. Haala gaarii jira. Haalli gaariin kunirraa jabaatee akka jiru hawaasaa fi warreen qaamni mootummaa biyya bulchanii fi qeeroo fi tokko ta'anii akkamitti tarkaanfii ta'an tarkaanfachiifna waan jiruutu riyaachisaadha. Kana bakkee akka jajjabaatan injiifatti yaadu dhaamsa dabarsanii. Meeqa Oromoo jijjiirama kana osoo biyya irraa wanta hin jiru asuma keessatti bu'aa fi hedduu keessa waan namatti ulfaatu keessa dabarsee sadarkaa kanaan qabsoo Oromoo geessa kanaaf maal dhaamtanii fi maal akka isaan jabeeffatanii qabatanii yeroo ammaa keessatti biyyattiin maal irraa eeggatti seera irraa qabsoo hundi kalee sadii keessatti Oromoo Itoophiyaa qabsoo jijjiiratanii deemuu qaban walumaa galatti qeerroo kanaaf mee maal dhaamtan akka nama tokko ishataman guddoo biyya isaa. Galatooma barakaataa yeroo dursu qeerroon keenya ilmaanuma keenya jechuudha. Galatoomuu qabanii seenaan isaan dubbataa namni wareegamee dhiiga ofii kennatee lubbuu fi wareega kafal dargaggoota keenya kanaa qeerroo kana meeshaa waraanaa dura dhaabbatanii biyya alagaa jiraannullee ni hordofna. Miidiyaa addunyaattis ni hordofna. Sooshaal miidiyaa irrattis waan Oromiyaa keessatti deemu takka takkaan jala buunee dhimma mataa keenyaa, haajaa keenya, maatii keenyaa, saba keenyaa waan ta'eef hedduu jala deemnee hordofaa turre. Dargaggoota harka qullaa rakkina isaanii himatan meeshaa lolaatiin yeroo meeshaa lolaa gurguddaa namni ajjeefamu asuma magaalaa kana keessatti yeroo namni ajjeefamu akka waan bira jirutti ilaallee garraa ture. Waan nama gaddisiisu maal beeksisaa namni bilisoomuudhaaf wareegama kafaluu qaba jechuudha. Inni kanumatti bilaashitti nasabbii waan namaa kennamu jiru. Kanaaf haa galatoomanii rabbiinis gargaaree rabbiin takka taabira dhaabbataa nama zulumame nama miidhame rabbiin ni gargaara. Gargaarsa rabbiitiin wal qabatee uummata abbaa irree kaa meeshaa lolaatiin biyya addunyaa biyya Afrikaatti nu sodaatu dargaggoonni sababaa gaafa maastar bilaan irraa kaaseen achumaan itti fufee diddaa gabrummaatiin achumaan itti fufee fincilaan karaa kanaan gattee sadarkaa kanaan gahan booda warri waggaa 27 uummata gabroomsee ukkaamsee mirga uumaa, mirga namummaa, mirga amantaa ukkaamsee sun fe'atee biyyarraa deeme rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin uummata gaggaarii kana fidee kana ga'amoo ni barbaachisu uummata imaanaan itti kennamte ta'u of beekuu qabna. Itoophiyaa tana bulchuuf akka rabbiin ba'aa guddoota kanatti kenne beeknee qarummaadhaan wal mariidhaan tokkummaadhaan karaa beekumsa irratti hundaa'een obsaan wal qabannee biyya teenya bulchuun barbaachisaa ta'a. Yeroo amma jiru keessatti Itoophiyaa guutuun Oromiyaatti kennamtee jirti. Imaanaa rabbiin itti kennee jiru. Ilmaan Oromootti gaggeessaa jira. Doktor Abiyyi irraa kaasee Itoophiyaan tuni harka Oromoo yoo Oromoon diigamte ni diigamte. Yoo Oromoon ijaaramte ni ijaaramte. Kanaaf gara qabsoo diddaa gabrummaa sanirraa qabsoo bulchiinsaatti qabsoo diinagdeetti tarkaanfachiisuun barbaachisaa ta'a. Kanaaf wal dhaga'uu barbaachisaa. Irra deddeebinee wanni jabeessinee yeroo kana namni lola kaasu ilma Oromoo ta'ee ofii bakka lamatti
yeroon keenya dogoggores kun kaanii obsee roorroo alagaatu bara 27 akkaasan turallee bara 150 baachaa turre walii obsuu danda'uu qabna. Yeroo cehumsaa kana dhimma mataa keenya walii obsinee rakkoon gidduu jirtu garee fi garee jirtu dhaabaaf dhaaba gidduu jirtu obsaan dabarsanii tokkummaadhaan biyya kana ceceessisuu jijjiirama argame kana bakkaan ga'uun dirqama yeroo kamillee caalaa nurraa eegamu. Gara fuula duratti maal godhuuti irraa eegama mootummaadhaaf kan nama wal qabate jijjiiramni kun saffisaan akka lafa qabatu godhuu keessatti mootummaa olaanaa qaban kan biyyatti dargaggoon gara fuula duratti mootummaa wajjin kan wajjin akkamitti socho'uu qabanii jettanii yaadanii kan agarsiisaa. Mootummaa wanni jennu asirratti abbaan aangoo uummataa irratti beekuu qaban. Abbaan aangoo qeeroodha. Namni achi isin kaayes qeeroodha. Namni bu'uu guddoo humna hin dandeenye sanis buqqaasee achi kaases hawaasa bal'aa kana qeeroo kana. Kanaaf uummata kana dhaga'uu qaban. Uummata kana mari'achiisuu qaban. Uummataa fi mootummaan sun yoo qaamara isaarra jiran mariin isaanii takka ta'uu qabu. Manguddoo dargaggoota qaama hawaasaa mari'achiisanii karaa istiraateejii beekumsa irratti hundaa'een eegaadhaa waan argatan eegaadhaa jabeeffachaadhaa tarkaanfachuu barbaachisaa. Kanaaf ammoo hojiin hojjetamuu qaba. Hojiin hojjennu jedhanii himuu qofa osoo hin ta'in wanni lafarraa mul'atu tokko mootummaan jabaatee saffisaan itti deemee paartiilee wal morman biroota biyya seenaniinis wal mari'atanii hojiitti seenuu amma biyya seenuu isaanitti dhageenye malee akkanuma dhimma biyya isaa dhaggeeffatuu hordofuu tokkotti wal ga'anii sagantaa takka kaayatanii waan akkanaa itti deeman jechaan dhageenye. Wanni kun koottaa seenaa jechuu qofa osoo hin ta'in nama seene kana hojii isa laalchiftuu irra kaa'uu wal mari'achuu waa'ee filmaata gurguraa haasa'u filmaataaf qophaa'u wal dorgommiin dimokiraatawaa mul'achuu kan injifatan kan kaardiin injifatan bakka isaan hubachi hawaasni wanni gadi kana lolli rasaasaa lolli humnaa yeroon isaa dhaabbattee jirti. Uummanni kun akka kaardii lolu qophiin jeesuu wanni jabduun filmaataaf karaa saaquu abbaan filame namni uummanni naaf taa'e bakka san akka hoogganu kanaaf tokkoon waa hojjechuu barbaachisaa. Uummata alarraa yaamanii fiduun mormitoota fiduun daandii dirree siyaasaa bal'isuun waan gaariidha waan ittiin galatoomfataman. Akka yaadametti garuu saffisaan hojiitti seenamaa hin jiru. Kanarratti gabboonee hojjetan sumaan isaaniitis dhaamsa dabarsinaa hawaasni immoo biiroo malees qabsaa'anitti nagaya biyyaa eeguu tokkummaa isaanii jabeessuu manguddoodhaan hayyoota isaaniitiin hoogganamuu bulchiinsotuma isaanii haarawa tiim amma qabsoon dhufe kanas kabajanii ajaja isaanii fudhatanii walii wajji tarkaanfachuu barbaachisaa. Asirratti qabxiin jabduun yaadachiisuu barbaannu bineensi kalees uummata keenya gabroonfataa malee miidhaa ture sun du'een dhabamne moggatti galeetuma nu laalu jire. Uummanni kun ofiinuu dadhabanii dhiyeessan Oromoo waliin taate wal nyaatti aangoo ofirratti qabuu hin dandeessu. Olola akkana oofaa jiru. Kanas ofirratti deeynee daran jabaannee uummata jabaa ta'uu keenya uummata biyya kana hoogganu ta'uu keenya uummata addunyaafillee fakkii ta'uu danda'u ta'uu keenya dalagaan hojiin mirkaneessuu barbaada. Hariiroo paartiilee siyaasaa maqaa Oromootiin gurmaa'anii hariiroo akkamitti hariiroo isaanii hariiroo akkamitti yeroo ammaa kana namoo ganduma keessaadeetti paartiin keessummaatee dhaabni karaa 14 deemee wanni akkanaatu namuu yoo maayikiroo jee akkanumatti irra tokko jee gandaan yaabate jedhee diigameessa guddaa uummata biyyiitti mul'achuun waan kana gabaabinaan hariiroon paartiin siyaasaa maqaa Oromootiin gurmaa'an wal jidduu isaanii qabaachuu qaban akkanii uummata wajjin qabaachuu qaban akkamii ogummaa siyaasaa hedduu qabaachuu baatullee akka manguddoo gateeti jabeessitee waa laaltu dhimma biyya isii hordoftuu akkatti wanni naa galu hedduminni dhaaba siyaasaa barbaachisaan oliyyan keenya warra dhaaba adda addaa keessa jiraniin hedduminni dhaaba siyaasaa barbaachisaan dhaaba jabaa lama sadi tokkollee osoo hin ta'in kan wal mormuu danda'u lamarraa kaasee hanga sadii hanga afurii yoo ta'e gayaadha. Dhaabni karoorri isaa walitti dhihaatu yoo walitti makamee dhaaba jabaa tokko ta'e sadii afur walitti deebi'ee hedduu gaarii ta'a. Filmaataaf illee dorgomuuf illee sagalee uummata keenyaa kan adda
facaasu waan dhaabni jiru ka Oromoo irraan ta'in ka uummata jiru irraa ta'illee dorgomuuf jecha sagalee jabduu harkachuudhaaf walitti qabuudhaaf hariiroon isaa sagantaan siyaasaa isaa walitti dhiyaatu yoo walitti hidhame hedduu gaarii ta'a. Dubbiin hedduumina osoo hin ta'in dubbiin uummata ofii dammaysuudha. Dubbiin sagantaa ifaan ifatti uummata gaaffii uummataa deebisu qabaachuudha. Kanaaf walitti dhiyaadhaa tokkoomaa wal mari'adhaa uummata kana dorgomtoota jajjabaa lama sadi qofa tahaa uummata kana akka karaa nagayaatiin injifannoon dhuftee itti fuftu taasisuudhaaf paartiileen siyaasaa uummanni ija isin irratti deebisee isin eeggachaa jira. Waan guddaaf uummanni isin eegaa itti gaafatamummaa keessan bahuu qabdanii jennee yaadachiisuu barbaanna. Kanuma wal qabsiisee akkuma reefu jennetti waa'ee humnaa, waa'ee lolaa, waa'ee yaa'ii kaasuu irraa jabaatanii akka fagaatan. Paartiileen kunuunsi karaa nagayaatiin dhufanii akkuma reefu jennetti biyya kana keessatti waa'ee qabsoo namni aangoo qabadhaa dabarte jechuudha. Seenaa dabarte taatee jirti. Filmaata qulqulluu, filmaata seera qabeessa kahannitti keessan jecha akka sagaleen namaan hatamneen hawaasni kun ibaluun naa ta'a yoo jedhe ibaluun sun itti taa'uu qaba. Guyyaa ibaluun sun hin geenye haa bu'u ibaluu haa ta'uu jedhe murtiin hundi hawaasaa ta'uu qabdu waan ta'eef dhaabbileen siyaasaatis biyyatti galaniituma namni isaan simachuu qofa osoo hin ta'in biyya akkasii dhaqan namni miliyoona hanganaa simatee osoo hin ta'in maal dalagan akka hawaasaatti akka qaama hawaasaa ta'an wanni ibsuu fi barbaadu maal nu hojjetan waan jiru isaanirraa eegaa jirra. Saffisaan akka sagantaa isaanii diriirsanii karaa dorgommii, karaa filmaata, karaa biyya kana jijjiiruu akka seenan asumaan isaan yaadachiisa. Ibsanuu kan isaanii yeroo qabnu hedduu isin dhaabnee jirra. Isin hojii yaadanii hojii